Yeroo namni bilbila isinii bilbilee bakka jirtanii osoo hin sossoonee yes jechuudhaan bilbila nama jalaa kaasuu akkasuma no jechuudhaan bilbila haala ittiin namarratti cufuu dandeessan isinitti agarsiisa. Tolikaa appilikeeshinii tokko qofa isin barbaachisa. Kanaafuu gaa tiipota kanaa waan isin gadhiisuudhaaf laayikii godhuudhaan na waliin turaa. Haala itti appii argattan immoo isinitti agarsiisa. Appii kana argachuuf asuma Google Chrome keessan keessa dhuftanii haala kanaan find job determination jettanii barreeffattanii ergasii gaa haala kanaan sarchi godhattanii hordoftoota kiyyaa ergasii haala kanaan ergasii dhufee websaayitii honguuzii isinii dhufe yeroo tokko gattoytanii ergasii gaa haala kanaan isinii dhufe hordoftoota kiyyaa iddoo sarchi baariin xiqqoo kanarratti gaa yeroo tokko gattoquudhaan va na jettanii barreeffattanii ergasii sarchi godhattanii yeroo tokko ergasii gaa haala kanaan isinii dhufe hordoftoota kiyyaa suuraan tun gizee isinii dhufte gaa yeroo tokko suuraa tana gattoytan gaa haala kanaan scroll godhachaatuma oloffachaatuma haala kanaan scroll godhaa haala kanaan gaa oloffachaatuma ergasii haala kanaan gaa iddoo daawunlood joona argattan hordoftoota kiyyaa iddoo kana gattoquudhaan gaa appii kana argachuu dandeessanii gaafa bantan gaa appilikeeshinii kana fakkaata waan ta'eef gaa ergasii gaa duraan dursee kan ansar joona gattoquudhaan iddoo yeroo takka kan duraan hello ture kana gaa gara jecha mataa keessaniitti deeffachuudhaan gaa waan feetan jettanii sagalee jijjiiruudhaan itti fayyadamuu dandeessu. Anamma waan fedhattiin jijjiirachuu danda'a jechuun fedhu yes jechuun danda'a. Fedhummoo waan fedhan gochuu danda'a kaasuudhaaf jechuudha. Akkasuma ammas no jee akka irratti cufamu godhuu danda'a. Akkasuma ammas gaa yoon silent godhuu fedhes silent kanan gattoqa. Akkasuma block yoon godhuu barbaades kan block joofna gattoqa jechuudha. Kanaafuu gaa itti fayyadamaadha appiin kun itti bareedaadha. Namoonni baay'eenis akka irraa fayyadamu like share favorite godhuu hin dagatinaadha. Yeroo gaarii qabaadhaadha turtii gaarii.